dhaamsi koo gabaabumatti dargaggoonni fi hawaasni araddaa keenyaaf naannawa isaatti argamtan waan baay'ee waliin dabarsineerra ni beektanii guyyaa har'aa kan arguuf itti hidhamneerra, itti tumamneerra, itti yakkamneerra. Warri gaasan sirrii miti nuun jedhu sirrii akka taane baraniiru, isaanuu of garaan deebaniiru. Yoo siyaasa taate gatii guddaa itti kafalleerra, biyya kana ceesisneerra. Har'a garuu ceesisnee kaanee sagalee keenya qisaasessuu hin qabnu. Sagalee keenya mootummaa biyya bulchaa jiruuf kennine. Filannoo booda ijaarsa paartii hojjenneerra. Kaayyoon keenya ijaarsa paartii hojjennee galuu osoo hin taane sirna ijaaruudha kan qabsooneef. Nama cinaacilee xiqqoo tan harka qabateetu guddaa argata. Deemiin keenya guutuun deebi'ee jechuu miti nan beeka. Kan deemu garuu gaaf tokkoo ni miti. Akka nu yaadne qofattee miti. Har'a Oromoon paartii siyaasaa isa baatee deemu walumaa galatti hin qabu. Garuu tokko tokkorra wayyaadha. Osoo kun jiraatu baatee akkam taana kan jedhu kaleessa eessa turree har'a eessa jirra qopheessa deemne kan jedhu ilaaluun gaariidha. Dargaggoota naannoo sanaatti ispeeshaalii sirriitti kanan dhaamu eeyyeen rakkooleen jiru. Fakkeenyaaf adeemsa kanan beeku carraaleen hawaasa keenyaa misoomaaf dhufan hedduun akka dabalamanii qaamota biraaf laataman nan beeka. Tokko tokkoon yeroo biraa kaasuu hin dandeenya. Dargaggoonni waggaa 8 as waajjirri maaxaa dargaggoo magaalaa sanaa akka gurmeessee hin beekne nan beeka. Ijoollee gadee konistiraakshanii irratti gurmeessan waggaa 19 irraa fi warshaa faazilitii ijaaran alatti waan takka goon hin beeka. Garuu magaalonni baay'een ministeerota hedduu horsiisa lubbuu, horsiisa horii loonii kan aananii fi horsiisa looniitiin akkasumallee sheedii garagaraa ijaaruun dargaggoota isaanii faana waggoota kan hunda turaniiru. Nuti garuu kana keessaa gahee hin arganne nan beeka, isin gahee hin arganne nan beeka. Garuu sanammoo kan gaafachuu dandeenyu sirnicha ceesifne amma carraa argattaniif qeen keessan nagaa jira, mucaa keessan isin bulchaa. By the way, hin taphatinaa. Nama kaleessa kiisii keessan qophaa ture sana yaadadha. Har'a hoo akkamitti irra jedhaa yaadadha. Inni illee akka nama saniitti isin nyaatuu hin danda'a salphaadha. Garuu mucaa kan argachuun keessan carroomu deeggaraanii, jabeessaanii, manguddoon, abbootiin amantii, abbootiin gadaa gorsaanii, dargaggoon humna ta'aa fi haawwanni eebbisaa. Asumaanillee dhaamsi isaafillee qabu. Ani beekta walitti dhufeenya illee hin qabnu, waliin guddanne malee haasaa illee hin qabnu. Sababni isaa ilaalchi namoota caasaa mootummaa naannoo san turan qabu gaarii waan hin turree fi vaayirasiin jaraa akkasii turre abdiin qaba. Jara keessa illee hojjetteerta nan beeka. Innaa sanallee ani sirraa waan badaallee dhaga'ee hin beeku. Ilaalcha kee badaallee argee hin beeku. Galatoomi. Ammallee dargaggoo kee qabi. Rakkooleen tokko tokko naannoo milishaatti ni mul'atu. Hamitu jira. Sirreessuuf kutannoon waan isaanirra hojjetu. Dargaggoon dugda lafee nageenyaati. Dugda lafee misoomaati. Gaaffilee hedduu qaba. Hawaasni keenya gaaffilee hedduu qaba dargaggoon keenya. Asumaan filannoo marsaa torbaffaa mootummaa biyya bulchaa jiru nadoo filachuudhaan bariisaa san immoo gaaffii isaa qopheeffatee dhiibbaa guddaa akkuma siyaasa irra oole ikoonomii irratti akka uumu abdiin qaba. Har'a carraa lama cabamtan hawaasni naannawa sana mucaa keessatti isin bulcha. Nama sagalee isinii ta'u caffee Oromiyaatti nam tokko qaxalee isinummaan mannummaan barnoota kan guutuu tokko ergatanii jirtu. Kun carroomuudha. Kun gaaffii ofii daayireekti mootummaaf dhiyeessuudha. Kanarraa waan baay'ee na godhu sanatti kan kana. Kanaaf jabaadhaa.
sagalee keessan qisaasisnaa waan gaabbii hin dalaginaa nageenya keessan cibsaa eega maybe hinaaffaadha wanni baay'een ta'uu danda'a hooggansa keessan caasaa keessan kan jabaachuu qabu jabeessaa kan rakkoo qabu eeruu nu kenna waliin jirraa walii hojjennaa nageenyi qe'ee keenyaaf badhaadhina walqiyyisaaf dargaggoon keenya hawaasni keenya sagalee isaa kennee misoomaaf of qopheessuu qaba. Filannoonis ni milkaa'a, misoomni keenyas ni dhufa, abdii qabna. Kalee dukkana keessa dhaabannee ifa yaannee cararii finneerra, ificha immoo amma ni garra. Kaayyoon keenya sirna ijaaruu, qe'ee keenya nagaa guutuu, kaayyoon keenya dargaggoo keenya dinagdeen ga'umsuu, dargaggoo keenya firiidamiin akka amma ba'ee gootaan ba'ee galuudha kana caala ba'ee galuu hawaasni daldala isaa jabeessuu nagahaan sodaa tokko malee dalagachuudha. Hawaasni keenya ammallee sassaabbii galiiwwan seeraan alaa nagahee hin qabne seera qabeessummaa hin qabne irraa bilisa baasuudha kaayyoon keenya. Kun ni ta'a qabsaa'uu irraa duubatti hin deebinu kalees qabsoofnee har'aa geenye har'allee qabsoofnee boru keenya. Ani dhugaa isin himuuf an paartiin qabu. Abaaboon nan binnee nan qacaru. Badhaadhiin nan binnee nan qacarre nan beeku. Kaafaa'uun nan binnee nan qacarre an Oromoo an hawaasa waan arginan dubbadha. Akkuma beektan torbee tokko Oromootummaan na rabsa ture, torbee tokko Oromootaan na rabsa ture. An ilmaan Oromoo bakka kamuu jiran kabajan qaba. Warra Oromoo nageenya isaaf hafuura bafachiisuuf karaa kamiinuu qabsaa'aniif hundumaaniif jaallan qaba, kabajan qaba. Yaadni dhuunfaa koo garuu kanaadha. Eebaluu hin filatin as hin jenne garuu akka kootti yoo mootummaa biyya bulchaa jiru kana ceesifne idduma caala nageenyi keenya idduma caala diinagdeen keenya idduma caala guddummaan keenya dhufa jedheedha mana galatoomaa isin jaaladha koomitii naa kenna namni dallee naa bilbilaa isin reediidha waan hundaa keessattuu iddoo rakkoon jiru nima akkuma gaarummaa kan albaanee dubbanne hamminya san achi anee dubbanne qaama dhimmi ilaaluun geenye sirreessina hunduma waliin sirreessaa deemu isin jaaladha galatooma.